kanneen keessaa lakkoofsi xiqqaan keenya 8. Kanaafuu 8 kanaan jalqabnaa jechaadha. 8 kanaaf diimaandiin 8 sapilaayin ammoo 18. Kanaafuu xiqqaan 8 waan ta'eef 8 kenninaaf. 8 kenninaaf. 8 gaafa kennu 8 tuni 0 taati. Sapilaayin kiyya ammoo 10 deebi'aa jechaadha. Amma maal taaree diituun tun kolomaniin tun hin baddi maaliif diimaandee sirraa waan hin qabnu ta'e kolomaniin tuni ansaatisfaayi taati jechaadha. Ammallee itti aanee lakkoofsa xiqqaa barbaada. Gaafa xiqqaan keenya 8 itti aanee xiqqaan keenya ammoo 10 jechuudha. Asirraan sappilaayii 7 qabna. Diimaandii ammoo 14 qabna. Kanaafuu 7 kenninaaf. 7 yoo kenninaaf sappilaayiin keenya 0 ta'a. Diimaandiin keenya ammoo 7 deebi'aa jechuudha. Kanaafuu rooyiin tun maal taati? Sappilaayii asirraan qabnu waan ta'eef rooyiin tuni ansaatisfaayi taati. Ansaatisfaayi taati jechuudha. Kanneen keessaa lakkoofsi xiqqaan keenya 8. Kanaafuu 8 kanaan jalqabnaa jechaadha. 8 kanaaf diimaandiin 8 sappilaayin ammoo 18. Kanaafuu xiqqaan 8 waan ta'eef 8 kenninaaf. 8 kenninaaf. 8 gaafa kennu 8 tuni 0 taati. Sappilaayin kiyya ammoo 10 deebi'aa jechaadha. Amma maal taaree diituun tun kolomaniin tun hin baddi maaliif diimaandee sirraa waan hin qabnu ta'e kolomaniin tuni ansaatisfaayi taati jechaadha. Ammallee itti aanee lakkoofsa xiqqaa barbaada. Gaafa xiqqaan keenya 8 itti aanee xiqqaan keenya ammoo 10 jechuudha. Asirraan sappilaayii 7 qabna. Diimaandii ammoo 14 qabna. Kanaafuu 7 kenninaaf. 7 yoo kenninaaf sappilaayiin keenya 0 ta'a. Diimaandiin keenya ammoo 7 deebi'aa jechuudha. Kanaafuu rooyiin tun maal taati? Sappilaayii asirraan qabnu waan ta'eef rooyiin tuni ansaatisfaayi taati. Ansaatisfaayi taati jechuudha.